jamu bya na tamu bya tota TV mwa na gano wa kayo wakale tamu artist ni baba yato ara sagale wa kayo gaba dedura ke san kanin jiru an obole sake san je ta wangila miti ko gaji ga wa kayo baro ta ke satin dubata sagale wa kayo yero gara gara to lojin ilala to onke nyin yare tama ammas mana ke san te sani khara TV mwa nor do fa kan jirtan wa kayo sina episu na mon TV mwa mana ke sai kam nelle khara YouTube mwa senati sagale wa kayo guya guya ti gadi famu ordofa sagale waqayyo torbe darbe ole jinjal kamne torre madure jiraachuf jette jirenyan gari anjedu ole jinjal kamne jir sagale waqayyo kana ittifumni abaran harra wangele yohannis bokonna kudasadi lakossa soddami tokora kuta jiru randubisa yudaner gagadi baye yesus ega ilmina ma ulfina argachu isat waqayyo isan ulfina argachu isat waqayyo isan ulfina erga argate waqayyo modebse ulfina isa inergisisa daves inergisisa je amen inkaran ati waqayyo da waqumanke halotanul barakamiyu mote jira sigalate fanna galani sifato sagale kenu fergenu tilubat maka yesusin amen torbe darbe holi jini la akuma turre jiraachuuf jettee jireenyaan galiin kan jedhu seenaa Iyyuudaa ilma Simoon isa biyya Keeriitti walii wajjin ilaalaa turre. Namni kun gooftaa Yesuusiin dabarsee seexanni garaasaatti waan galeef gooftaa Yesuusiin dabarsee akka dhaate ilaalaa ture irraa. Keessattuu kutaan sagalee Waaqayyoo Maatiyoos boqonnaa 26 lakkoofsa 20-25 barreeffamee jiru. Wangeela Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 31 irratti caafamee jiru kutaa tokkodha. Jechoon asirratti argaman waa'een Iyyuudaan gooftaa Yesuusiin dabarsee akka kennu kana kutaa hedduu keessatti macaafa qulqulluu keessatti barreeffameera. Kanaaf seenaa Iyyuudaa macaafa qulqulluu kakuu haaraa keessatti argamanii walii wajjin ilaalaa erga turre gara dhumaatti Iyyuudaa ilma Simoon yookaas Iyyuudaa biyya Keeriyootti ilaalaa turre. Keer jechuun maal jechuudhannee abtuu jechuudha inni Keeriyootti magaalaa xiqqoo kutaa biyya Iyyuudaa keessatti argamtu yeroo ta'e namni kun dhalataa biyya sanaa achumattis kan guddate garuu gara boodaa bartuutti kan dabalame abtuu gidduu dhufee bartuu gidduu akka galee ilaalaa ture. Gaafa sana Yesuus biyya jiru attamitti abtuu gidduu dhufee bartuu gidduu galee utuu hin turiin qarshii qabaa waldaa kiristaanaa yookaan bartootaa ta'ee isa jedhu arrayyuu waan nutti kennu baay'ee isaa ittiin nu madaaluudhaaf akka nutti kennu dubbachaa ture. Sababni isaa kaanitti qabeenya kennee madaala kaanitti beekumsa kennee madaala kaanitti taayitaa kennee madaala ittiin baddamoo ittiin jiraatta kan jedhu madaalli isaa akka jirtu hin dagate jireenyi hundumaaf kenname du'a immoo abbaatu filata kiristoos jireenya warri isatti amanan jireenya qabu warri isa ganan immoo du'a kanaafiyyuu jireenyi hundumaaf kenname du'a immoo abbaatu filata kanaafiyyuu jiraachuuf jettee jireenya hin galiin kanaaf hiika jireenyaa walii wajjin ilaalaa ture definition of life. Kan jedhaman olii wajjin wantoota gurguddaa sadii ilaala. Inni jalqabaa jireenya foonii enna. Jireenya foonii gaafa jennu macaafa qulqulluu keessaa uumama boqonnaa 6 lakkoofsa 17 kaafnee akkuma kana bahu boqonnaa 1 lakkoofsa 14 Lewwota boqonnaa 17 lakkoofsa 1 hanga 12 ilaalaa ture. Jireenya foonii jechuun namni waan addunyaa kanarratti ittiin jiraatu aakshiniin dachee kanarratti raawwatu akka ta'e ilaalaa ture. Haa ta'u malee namooti baay'een jireenya waaqayyootu kenna jedhee yaaduurra yoo waan nama jeesa jireenya argatu wayitti fakkaata yookaan nama balleesse waan jiraachuu barbaada. Kanaafiyyuu jiraachuuf jireenya adda adda akka ta'e jiraachuu jechuun waan lafa kanarraa aakshinii nuyi goonu yeroo ta'u jireenyi immoo warra Yesuus Kiristoosiin amanan qofaaf akka ta'e ilaalaa ture. Kanaaf Yesuus jireenya. Kanaaf sagalee waaqayyoo keessaa walii wajjin akkuma ilaalaa turre namooti baay'een mana argachuuf nama balleessu yookaas ofiis balleessu bu'aa karaa dalga argachuudhaaf dubbiinsa qulqullaadhaaf sagalee waaqayyoo keessaa yeroo isaan sokkan ilaalaa turre. Kanaaf Yuudaan biriidhaaf jedhee yookaas dhaqee hangafoota irra lubootaatti meetii 30 gatii olii galee ilma nama dabarsee laate jireenya gadi. Kanaafiyyuu namooti baay'een arra birrii argachuudhaaf jireenya ganaa oolu. Namooti baay'een mana jireenyaa barbaaduudhaaf jireenya isa ta'e kiristoosiin ganaa oolu. Namooti baay'een lafa irratti mana ijaarratan argachuudhaaf jireenya isa ta'e kiristoosiin ganaa oolu. Kanaafiyyuu maal jennee turre
mana ijaarrattes kiraayi fudhattes fooqii ijaarrattes viillaa ijaarrattes manyee takka kibbilii kee tokko sana ammoo kiraayi fudhattes ijaarrattes hin dhabdu waan ta'eef kanaaf jettee gooftaa wajjin walitti hin bu'iniin jedhe. Inni lammaffaan kanuma keessatti namoonni addunyaa kanatti lafaaf jedhe dhiiga olii dhangalaasii lafaaf jedhe ol balleessa lafti addunyaa kanarraa meetirii lama qofa qaba ilmi namaa kan keessatti awwaalu. Kanaaf immoo guyyaa dhumaa kan siriqimsu lafa waan ta'eef lafaaf jettee har'a dhugaa sitee kiristoosiin hin ganiniin siin jedhe. Inni kabiraan dhammee buddeenaaf jedhee kiristoosiin akka galu laalaa ture. Buddeen immoo maraatunuu nyaatti raatunuu nyaatti siisa sammuu qabu miti warri sammuu hin qabne iyyuu nyaatanii ma jiraatu. Kanammoo ganama kaatee gaafa karaarra deemtu namoota baay'ee argamuu dandeessa kan jedhu fakkeenya sii kenneen ture. Kaan daalacha'anii kaan immoo cululuqanii mana bulanii kaan itti tolee ma jiraatu. Utuu attan bulteette nagaa galata waaqayyoon. Inni kaan dichii bulee ka'e inni kaan baarandaa bulee ka'e inni kaan mana bulee ka'e. Haa ta'u malee garuu iddoon bulan tokko ta'u baatus bullaan buluun harka waaqayyoo keessa buluun garuu hin caalu. Yaa'iqoob lafa onaa keessatti dhagaa waraabatee ulaaba namaa ilaalaa ture. Inni kaan immoo mana jireenyaa fi ciisicha bareedaadha ciisee jeeqamaa bula. Ilaala kanaafiyyuu bullaan buluudha harka kiristoos keessa buluun harka waaqayyoo keessa buluun hin caala. Kanaafiyyuu jiraachuuf jettee jireenya hin gadi siin jedheera. Kanaaf jireenya foonii kana olii wajjin ilaalaa ture. Kanaafiyyuu waa'ee jireenya foonii kana. Filippiyoosis boqonnaan sadii lakkoofsa 17 kaaftanii gaafa dubbiftan waa'ee jara tokkoo jedha. Waa'ee jara tokkoo gaafa jedhu jara kam Phaawulostu warra Filippiyoosisiif ergaa gaafa barreessu waa'ee jara tokko kanaan dura deddeebi'ee isinitti maan ture. Amma garuu bo'aan isinitti ma'e. Sababni inni bo'aan isinitti ma'e jedhee ittimee garuu jarri kun adda baafatanii isa dhagahu hin dandeenye. Ammas warranni waa'ee isa dubbatu sun dubbii isa keessa jiran sanarraa geddaramuu hin dandeenye. Amma garuu bu'aan isinitti isaan yaada fannifamuu kiristoos galaniiru. Halleluuyaa. Yaada fannifamuu kiristoos galanii garaa isaanii waaqayyo isaanii ta'e salphina akka ulfinaatti du'ammoo akka jireenyaatti lakkaawwatu. Garaan isaanii waaqayyo isaanii ta'eef jechuun biyya garaan isaanii isaan ergeera waan garaan isaanii godhe jalati isaan godhu. Waaqayyo garaa keetti si laatin malee waaqayyo garaatti si laachuu jechuun wanta hamaa. Waaqayyo garaatti si laatuun mootota jajalloo irra akka namuu galinaa sarbaa faari'oon fa'a mooticha faaris fa'itti yoo si laate irra sarbaadha. Sababni isaa jalloota harka isaa si falmu biyya garaa keetti garuu yoo dibaate malee namni dhufee si baasu hin jiru. Namooti baay'een biyya garaatti du'an inni kaan garaan ejjennaan ejjee atinnaan ate sobennaan sobe ajjeesinnaan ajjeese arra gaabbisa keessaan baane mana hidhaa garaa jiru namooti baay'een. Kanaaf garaan magaazinan kun istooriin kun kanaafiyyuu garaan jibba yoo itti naqxeen baatti soba yoo itti naqxeen baatti hawwattii naqxeen baatti sassata isaa yoo itti naqxeen baatti kanaaf waaqayyo garaatti isin laatiin mootii jallaan garaa caalee jiru. Kanaafiti waaqayyo garaatti isaan laate jira. Jarri kun deebi'anii maal ta'uu hin danda'an gara sammuutti deebi'uu hin danda'an waa'ee jara tokko. Kanaaf waa'ee jireenya foonii gaafa laalu jarri kun jireenya foonii isa ta'e kana barbaaduudhaaf kiristoosii yaada fannifamuu kiristoos ganan yoo nama ajjeesan illee ishoo lafa hin buuse nama ajjeesuun salphina garuu isaan akka ulfinaatti lakkaa'atu obboleessatti balbala cufuun salphina garuu isaan obboleessatti balbala cufuu akka ulfinaatti lakkaa'atu. Kanaafiyyuu dhaloota salphina akka ulfinaatti lakkaa'atu dhammoo akka jireenyaatti lakkaa'atu keessa waan jirruuf of eeggachuutu nurra jira. Jireenya foonii gaafa jennu gaa namni fooniif lubbuun amma ol keessa jirutti jiraachuudhaaf nyaachuun isa barbaachisa. Kanammoo hojjannu malee hin jeeqamin hojjannu malee ittiin gooftaan dhabin. Kanaafiyyuu waa'ee jireenya foonii ilaalee inni lammaffaan jireenya afuraan. Kanaaf Roomee boqonnaa 8:6 irratti waa'ee Roomee boqonnaa 8:6 waan baay'ee kaafneera. Qolaasaayis boqonnaa 3:3 isin mana qulqullummaa afurii qulqulluu ta'e waa'ee mana qulqullummaa afurii qulqulluu ta'uu keenyaan ilaalle. Kanaafiyyuu isin duutanii suma wajjin awwaalamtanii suma wajjin du'aa kaatanii mirga waaqayyo abbaa jiru. Kana jechuun waan biyya lafaa gurra qabdan maal jiraachaa jirtu jireenya afuraa. Dhaloonni keenya jireenya afuraa waan hin jiraanne wantoota xiqqooti isaan raasa dhukkuban sodaatu lola sodaatu abjuun sodaatu namooti baay'een abjuudhaan iyyaa bulu halkan. Abjootanii ganama boriisaa gaafa abjuun koo sirrii miti jeeqama bulu maal jireenya furaa keessa utuu jiraatanii irratti dammaqanii ifachuun kadhachuun isaan irra jira. Namooti baay'een yoo antuuti mana irra deeme ilaanatti ergale jireenya furaa keessa jiru antuuti si sodaachisee mana kee keessaa siraasee nama iddoo si gadhiisisu miti. Macaafni qulqulluu maal jedha Israa'eliin qorichi hin danda'u Jigibtiin hin danda'u jedha. Isin immoo warra kiristoos hin bitamanii dhiigni kiristoos isaan file waan ta'eef jireenya furaatti amma jiraattutti haalli si sodaachise lolaaf oduu lolaan kun si sodaachise of harka dhabuun si sodaachise barri galee kun si sodaachise wanti amma keessa jirru keessattuu namni leefaluun bultoo jireenyaaf namoonni waan baay'ee keessa galaa waan oluuf. Jireenya abdii kutataa gaafa jireenyi qaalii ta'u namooti baay'een gatii isaanii gadi buusanii ilaalaa oolu. Kanaaf abdiin kutin jireenya afuraatti jiraatu warri jireenya afuraatti jiraatan waan lafarraa lakkaa'u miti jireenya waaqarraa lakkaa'u. Kanaafiyyuu ati albuudhaaf kaashiin kee harka eenyurra jira harka waaqayyoorra jira waan ta'eef irraafamin haadhoo.
Kanap, why Jirenya Fura, Laratore. In the Cabra, Jirenya Varayokas, Eternal Life Gen, Jirenya Fura, Mach Abakulukesa, Efesomokona Lama, La Corsa, Shani Amator Bati, Akarajet. Where is Jesus Christ? He said, Jirenya Tetamana, Jirenya Wakayoka Kenati, one Abdeni, Barabara, Jirenya Bokonaka, Jiratue. Jirenya Bokonaka, Jirenya Bokonaka, Jirenya Gubin Kessinger, Jirenya Roli Kessinger, Jirenya Yadon Kessinger. Jirat, yo, barabaran, baradangi, famamit, buyadangi, famamit, orica, ori Jesus Christus, jirenya de tamana, canap, jirenya barabara. Jirenya barabara canap, much abakulukabara, the malger, ongelio, and this bukuna, could have la cosito coraca, the nigger, bitten, jerosa, roberto, the duty so daume, yadome, adamalever, don yadokes of anjari, why baricha, why guicha, yota, amo for a salary to canada, yadu. Nap gatoko, be a palestine case at the Bartolo Ticabe, Sagrega Geminato Corupatico, thank Jesus Christus, a carriage. Grand case of the Rafamine. Are you seeman a carriage at Iowa? Can you grand care Rafamisinje? Drenke Galavaracanamit. One a recuperumit. Drena Cavete Giratamit. Rafamisinje, can have you? A grand case of the Rafamine, Enat, Anatamana, Abaco Tamana, Marabaco case at Dodger, and Yavai to Jer, Udu in Jure, Bruceni's in it. It did once Jiru Pichinico Pressure of Ranareva. Alijra, ana wajira kajira tarif jemian simpura. Kul jiranya barabarat. Walla barakan amin. Adunya kungava jim, adunya arakam. Biya fa kungava ban, biya arakam. Ali la barra kungava jim, ara ara Kristos berakam na lambi kenya tuwe. Kanap jiranya barabara. Jiranya barabara wa kabruf insurati erabami. Kanapi sagale wa kayo kesa namoni ado jiranya wa kabalibi. Mach abakul kulu dala tuwe. Ye wangela Yohannis bokonna kuda torba ke satille Yohannis fa gafto ko namo bartota torba tamilama goftan tajajira gafo bas la mala man gaferke namo te baye ngalgala debi ani report bi dani lufa arra afura babamne nitu namo ndumtu ukumsata makaketi fayawo le jerani lufa ni report ni yesa Yohannis genu bartota ke sa addate wana addato ko bidedu barsi sa nan arra tin tole malena namiche to ko to bakke kana makaketi afura ma basan isana are akam go tere nan do wendu fe Uwe ndo fete. Kana jachuni, enyuma sabeku na mnisif tajajilu barbaru. Enyuma kesa ziri ergebale, tajajilu tunajira male, information ina. Tajajila yari kuchuni ranjirulu. Kana fiyo, inni nijede kun, uwe ndo fete, na yesu za kana jere. Baga na uwe tesi njene, marim na uwe tesi njene. Yae wa nitska nunimoro mine gara kenya ta usainu. Lala. Kanafi, wanti au shakalan, namoni wugafa kuna, nui duka mune alsa kapalle wambarbati zura wane, siruka mune nikani mo, akamiki makirra wangara saati kuna, Yohannis inafasa inafasariga. Duka mudu ndale na michikun. Olgei kol kullo take, olgei barto take sanjiru. Vula Yesus nuna ta imbaran, enura na geba kekana rata jajir. Akka ilmani siko yas, orra, oji erke mota abu konna kuna sagal kei sati. Maik ayasus isa paulos jenu sanam, bai jena niya furama basu. Sedar nak kerja ni, mesti jalan kan? Yesus itu mahu kita yuk kita benda, Paulus ojek tahu kita yuk kita mobil. Izin ye nyuwah ini, orang gafar ni, huni cemur masanya kapa tu, ojek sana tiga disani, ojek ni rakyat berdua jari baka tadi sokan, terjadilah yari. Bayar istimewa ni jiran jatil mama jirat, wat ayu nama jiran jatil mama jirat tu sih bori, nama jiran jatil mama jirat tu sih aku tu gugatan, kenapa you jiran jatil mama jirat tu sih Korang dunia kerana arah jiran jatil mama tiada ni kesing gol, wanto ko samu kesati, tiada ni jiratan utun tan. Korang jiran jatil mama jiratan ni dan, kenapa you jiran jatil mama jirat tu sih aku Wanto na jiranya nama gan sisa ni lala. Main jiracu jatte jiranya gan. Wanto ni jiranya nama gan sisa mali. Isa lala. Ini jarak apa? Itu awak ayu nama fide. Gafa iram fata yokas gafa dekata nami jiranya gan. Itu awak ayu si berasa la yara diota jiranya gan. Memang cakap aku kulu kesati. Saya rumah mabuk orang nasod demisian tu korak kata ni gafa ribitan. Is elmo konna kula jala kosa to konna kula jaz gafru biftan namota idowa kayo isam fide wallara nilal mach ava sero mama bo konna so domishan ke satti yaikob nilal yaikob kuni yaikob namo wa kayo ake kaddan akata dandu ka jiru ato male gafa polesa sa e sau jalati ebba fude temelik yero tokko itom siradan angavuma betira yero lam mata satimba de kana Obolesu saka najela, eba pula tera. Sena kana kesa kana ina sabu. Erga chipa eti ademe, ademe, ademe tu. Lafa ona luz jenam tu kesa.
Idua dalus jeram tu kesa tanuni tidinan lafa ona kanara isara fargin. Lala. Achirafe wak ayo alkangutu wak ayo kala chabul. Idua nisal pina ege tulfina fide wak ayo doni duwe ege tijirenja fide. Ya ikomis wak ayo vorege. Yo nuguma biya koti na ganda demi fide. Yo jirenya jirenya na gak amuno jirachi fide. Yo lafana alate. Yo manana alate. Yo biya koti na alarsi to bolesa koti na alarsi de. Jirenya wak ayo vorege wak ayo fi. Gafanu varegu. Lambat tiwak aku sakami atirmo ya bannon lafa kasia mabgubaman tiwak aga kabutokko itimulat atirna mota la farami tikan inerg erge mota siru fani irregadde bianerg yai qobachi ribaje make kanaje wow adena wak ayotu jire oboleti ko bolesa ko idoti soda tira fa majirtu kana rawak ayotu jire idoti danya tabe na garatu goru wallare adoke sanjiru kana wak ayotu jire ido soda ke sanara wak ayotu jire kana adena wak ayotu jire ergasi boda sagalen itlu vekkana je yaikob enna agabura batte jirtu kana olqajel chidabi yaikob agaolqajel chidabi jechun agabura kai harabiya kesa hospitala university gara gara ijarsa gara gara inni qamonni governor yokas motumman demeda o namadu unfasato governor da bandia yaikob tudur sejel qabelus kesa agara beta kana je maqai joda gasana luzirati beteleti jiretu Sagale no lidufe asitti mana kul kuluma isa kana baki abraham situna fijara de waqayo wada sagalchi wada kana erga galinso waqayo yaqobin erga jibase yaqobin prosini baye kesa darbe erga wal anso baye kesa darbe barigadda barwal anso mana laban kesa tisamu dachatu yerot qabenyi sa dafki sa kula laban kesa bubulatu basanas waqayo kasa dani sagegese yeronni fure mana sa kesa tokko abdutur te tokko mo hadamu chaata te yeronni ra'elin jallate ra'el abduta te liyanmo hadamu chaata te gadame israelinis waqayo bane alafudachu rande sa yosefin akashin batti gore barisunundum tu darbe garabiyat de biyo bolesa yaqobiyo jinis esa wajinis walitararamani barisunundum tu darbe wanta gaficha waqayo wada gele irampat lala bokonna sodemishal lekoso to korra gabadu biftan akkanaje he yaqob jere waqayo timulate kai ana waqayo sa guyarakinat sigargar ana sa waqayo guyarakinat tigarake gor ana sa waqayo guyarakinat idorakina idoso dake rasidabate sana kai ji Manakul kulum majal, garabet ni tol bayi jadi wak ayo, yaikob itu tu ni dubat wargin, yaikob itu wak ayo kerana ni dubat eh, yaikob jaga tiap nan wak ayah ada cik sekutasa nak awal alat, wanta yaikob rampat esan, wanta kesan er berrampat eh, wanta ke isaf teh rampat eh, wanta jerenya saf tu tol esan, jaga tiap nan wak ayo kai, ana wak ayo sebujara kena tisgar garib, manakul kulum majal ye. Kerana yaikob jolle esawa mati gapa kau, sudah cik su wak ayo nan dua darbe. Bandara betul kesatuan kami mana kau kelumba jalan. Kenapa itu? Namun gafar doa ayu sabdu eram patu jrenya gan. Arjitan itu sel kura jatuh ko angge kura jati. Yerusalem jadi orang tiga kata orang. Iga kesat iftan dum tu serago rana situ kore. Kulla kegafar ada tete dirtanan uram ne. Undum tu serajuk kore nan anigero gerajabat serajukurat abe situ kore ilga ke sanksi pule sinan pule ilga seramiche ulatur te situ guise nyatan si nyatise nyatama dalam awi sech alu si sore atigero erga gudda temalta anan neregatte. Namu tiba ye budenta jawanya cer. Balbalan apa ni? Ene wa kayung karaci gama wa kabar balat tibanu wa kayu esajira namu tu jenam baye tu jira budenta jawanya tu baye. Barakisa baran rakina baragu yang gadasiti baran demarra warik efacum lena maga katena gendu wakil sikar gari buyati jaja batte fula nama rur abacum dendeng buyati di murra kina situ cobe baye wakayo sikar gari arragaru ergo dendeng semana rajir namo ti baye ito wakayo samfide wal ala nijere nya gara para argatan gofta ujirul laba Sorry, itu jalan. Tadi dah kata ni, yeron dah betul jalan. So maaf segera, yeron dah. Kalau cuci yeron dah, old dada kuf yeron dah. Jalan cuci jatuh jalan yang garis malu. Look, jalan ni ada dua orang yang sibuk dengan kesan orang betul sana. Jono orang yang orang gurugur dah kesan sibuk bersih situ rampati malu. Arki orang yang orang bayi kesan butuh sibuk bersih situ rampati malu. Hah? Hani, kulak kegawaran ada tidur tidur situ nunggu sih. Senyap sih sewanya tungkap dulu,
Iga kesan fudi si mic, ati garu nai rampat te davi ada gerak ke darat pangkaran aci doke jar kabat dia bita iru nijer lagi. Mari frak kong ke amma yola lena motiba yenu jetu mani borsan sani habarama ebisani samama wanti san kaban nagan sani samama man iddo waq ayo isan fidin yade tan nagan mana sani le golama e wanti san kaban le wolin kabatu kanaf na motiba yen minda gurguddanya tu ofindandani wamba yo jetu ofindandani malef manni sani qabeñi sani samama bekta iddo waq ayo san fidin ranfa Wan ke sader ban ram fatan kanaf nagan sani golamada kabeñi sani golamada hamara hakabo kolloma tamashat nagani hakamo da baka tobara mani jireñi sani njo kanaf iddo waqayyo nufide gafar ram fannu jireñanu gansisa macafa kolkollo dubbisu kamna yero tiro maletti akuma gafa yero kadacha tore waqayyo nu gargaresa Erga waqayyo do guddaranu ka es macafa kulkulu dubisu gam macafa kulkulu gafa yero organe dubimne gafa yero damnu kan ivnuti ingomina erga kristana tane tiwamamne macafni kulkulu yero unduma gafar gennus yada waqayyo nu fibsa gafa damnus yada waqayyo nu fibsa yero kamittu dandi motumma waqayyo tin alanna akazi tawbanu lami umawa konna kula jato kwama didemi sadistis dubisu dandenya kanavi idoge jal kabatan sedeb sayroni jo iskel kula ja tokko amma kula ja tiga fadubbi bara kula sagali diddemi sadikes duresota dunya kana torbatu chigako magalabi amerika ke satargam tumti olgan duresota dunya gaba sam magalabi amerika ga ani qabeñi sani odit gafa godan qabeñi amerikan qabdu Chalani argama. Wakum namota baye rajep pachise. Baye ajep isanko chise. Jarakanan akkamitki mil koftan jirani. Midian gur gudana dunya ran abbati. Baye kabenya namota torupa. Kabenya adunya kana yokasmo. Kabenya hamrekano lantuma gudawan kabdu. Kabenya biya mreka kabdu. How? Akkamitki mil koftan. Dandim mil kalisa ke sarimar. Jirani kama tamat. Garu jarrikun. Waqayyotu na gargaare jira ni debisaka latan jira anakkaste akkasitti wojjedde akkasitta milkaay dandi kanan rambay achirangode huma na gargaare jira jarri kun erge ija addunyaatti galani maalojjetan isa jedu hundum tisani of tulumman karasani wammo atif oji sadur itti bayyi of kennani wojjetan irra of qaba bekamani record galme sanir wantef record tari wantef bayyi oji to vinkenni of tuluman jarqaba gufati wante jarqun of tuluman tanban wan qaban wan bekum sakaban dendet qaban mallaka qaban duka bone yojchi sizunne geru dumasani wan nabagaramu kaysa duisani duji biziza jarqun makama kana jir makasanu ndesani wamu badus charles wam nammi jenam kisaran motumma daf kisaran nabadun fayra tolgawdan bolde kaysa ibe samudan qaban utu kana rakatu kisara jala butumbay kizara jala tumbay jesse livermore namu jeno mo ofajje finno mor masatte kai mana chufe udomatin salergine ofajje namu gudda sala qabenya zawoje ene kabra after kute namu jeno mo liqin irrabayenna liqimotu marra liqefete tinojetu liqina madum farrafu tinojetu hundumtu irretolgenya liqi kana basu dadabe utubi yota kessa baqatoli gadi joruti gafto kokka carrate e qabame manayda singisinge dam to kam magala new york ke zatar gam to ke zatar ke meida acce ke sagafa yakirra kanan ifami satanan i kame galu garamana sati tigafa ni galu nama be kama biye ke sati dubbe kama wantre namoti baye dubisuf garamana sati tigafa dagar hinde mo edum tisere sarati rafe dam sebul hindwe enne gamadu figale ake refasage ke sebra gare qabenyi nagala tamit kristos naga ke iddo waqayyo sibide namota baye sani orraka richard witini ba gafalaltan namota baye sani ofajesan orraka albert ford hidatti gale himaneida kesati duwe namota baye himaneida kesati duwe leo frager namo ofajeseda liver crager namo ofajesed namonni kun namonni kesuma jarawon kala kesa namota afriol finno fitikani namota ofajesani iddo waqayyo sibide betu dana bor setanamitikan siyajes bor arkenamamitikan siyajes
simatu an jiraachu in barbaro de finyo fitika yo fachesa kanabiu setani andura kasin tulem ga batetu mare jite sare to vinaje ftu kanabu ante bela bisa lalla bisa yedana yo ti an jiraachu man jibette mal ku tri kan se calu me kar kata ila duye ti okan malata ini biti duki okan mo finyo mo matida yo fachesa kun setani na mo taba yo fachi atis kalawa qayo rasi ba atis bide bet yo te bor arku ba ketre bi tekadu tu ndegade kanab gafa iddo waqayyunu fide irrafanno kas degannu jireenne sanaganna isa jireenne te kristos inganna kanafiyu naboti baaye iddo waqayyo santide wallaru laba waqayyo isampide wallaru iddo waqayyo santide naboti jejjebon arradunya kenya gumachi gurgudda gumachelmo guyyato ko an jireenne ko kala keesati kanangora dedani thank you of injerin bekani han bekumse sanakenne waqayyo thank you naboti dantu baaye isan ngaru gal misani akuma dagifa namodi bayin do waqa isan bilin beken hallelujah ini la mafan wato na jirenya na magan season olma waqa yo gafa degenu jirenya gan olma waqa yo nufol gaggal sa waqa yo nufol me isala mafan se na bara bo kodaso do milama la kopsa digi demi sa digi gafa bibi iskias garu wanta gari isab godabe qoda waqa yo galate fak all of abu jal kabejana macaba gukul sababa all of kamen karasa mandi sral gutu mana barabe biyundum tu badi satratan isqiasin gabalatan moto dajiran kesana makkesqiasin garana gojuna malif jennan nama yero hunduma yedawaqe jirat gafsen ale motin ora hasor talayadwa talayat barresa biye kenfra saba kenfra dadinjene wayo umnen qaba halijebnen qaba sitallu fade lolto ritiku fade dundal harge yawaqe chafata gana senare moti ora sortu natti barresi angerumnen qabu dandeti mosito qaba waqayyo ndama baris gafati sayas bokonne sodomi sadeli mogabaru bitan gafati hindu tajedame dukuba dukubsate nanakadu timame baye dukuba amadu atisa ge suru kursate indu yati jedamna kare kenya niti galagale ya waqayyo ndum barbad guyu matoko sena gari yoro jedebe katay barana dabali diga waqayyo kanatu namakala waqayyo barana dabali baraketi barakuda shan siberege lala guda galati waqayyo isaias rajiche ilmanuni herge yerojer kabai hindu tajede waqakoro masati dubba ergenni kanate bo isu masira rajiti dubba te kanade bise isqiasi rinjira tajede timi araba lama dubba chisese rajichi raji waqayyo jwanda magerro injira tajede timenna baraketi barri kunashan si berrega mere kanab barri shen kunashan iku isqiasi barala kopsam namoti baye narayu sagale waqayyo kajerutti umurin nama waggator batama yoka yobayete zade tamai kanmo waggadi bajiratani kanmo waggadi bafudoni bafudoni demani bafudoni bajirat baro waqayyo qajelota baradabal orrai sattamanani baradabal barabone sikenne sena gari ujet embe kayote gerom makala kesa namdu kulala gafto ko garu wanta gari sagoda bejerom ni dandirra bure olma waqayyo kanaf silaga galatefat gargarso waqayyo kanaf galatefat alko waqayyo sagargar kanaf galatefat olof qabi holtuli ana takkasgona tejechu tige karasa waqayyo goftan bacha gutumma biye siral tide ekame waqayyo yirotu gotako namalaga udinurra kenke gutumma da lotatte yeroni de ekame sababa namni waqayyo isqias dagawdi de gutumma biye siral tide ekame ekam sajala akkasangalam gol alota de ekam sajala qoda basu aloni de ekam sajala akkagalam gol ilal kanab iddo olma waqayyo gafa degan wanta waqayyo daawuti gabalatan daawu yero unduma jirenya galata jira waqayyo nunuma galata yefata jirenya daawu kessati yero unduma galata gafa dino ni sawol aso gafa argidani tu farsa bokonna sa digese gafa abshalom gurba jilbasa kessa bay addegezu gafa rechatu ay na jesu jira gurba na dege kunje waqayyo dino ni ko guna kamba yeda de tikko dubate tu hallelujah waqayyo dino ta sakara ergenubate woda isan kera mandirara gargarsan kabdunan jeru wodarka fudani waye ko ana masa waye bana masa kuda gara keza ergase wabba yesa dubate akaraje ati gero billa ko kamile bicheri fachifte gampa ko gampa boro faulla dabge ekipa mai tsabni farfannan bokonnan di demisani na kursena kanaje utumore le tumursani lalani waqayyo magjara na ko pese mata ko na dai jersani be tofo ko gute rafa gore baye ni sekenar gari waqayyo brandi gargarsa kabana jedani dawud kanenni machature wanna madiu namma kabgode kabgode uguma yidu gaqab ilala kana ma chaba gulgulu gaqal altana kanaje gurba ay ni jilbasa ke sabete sariyate kana e na why kwaso mandararata ari why na masal kallati dalal
Inni gara keenya goree waaqayyo ta'uudhaan utubaa ta'e jedhu sabni sirra aariinna mootaa kan irratti bobee fayyaatti nuuni kibsa jedha. Macaafa qulqulluu keessa gabaraalta macaafa hundaa barfannaan boqonnaan dhibbaaf diddamitu. Inni gara keenya goree waaqayyo ta'uudhaan utubaa ta'e aariinna mootaa kan irratti aarii seexanaa hidhamite. Ilaalta jechuu yoo ta'e bartoota gooftaa keessaa iyyuudhaan tolfajjeessa irraan gara hundi isaanii harka namaatti bahe. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dubbatee akkana jedhe bartoota namarraa of eeggadha bineensarraa hin jenne. Kanaaf galata hin qabne bara boqonnaa 15 lakkoofsa tokko amma 6 gaafa dubbiftan waaqayyoon galateeffachuu erga galaana diimaa ce'anii gaafa isaan dagata waaqayyo Museetti dubbate saba kanarraa galata waan hin barbaadu sabi kun naa galateeffatu itti beekna. Kanaaf iyyuu Miriyaam faa Museen faa Miriyaam obboleettiin Musee faa dibbee isaanii fudhatanii waaqayyoodhaan galateeffatan isa kam isa galaana walakkaa gargar kutee isaan ceese isa malkaaduwaa gargar kutee isaan ceese galateeffatan. Kanaaf iddoo waaqayyoo olmaa waaqayyoo yaadannee galateeffannu taanaan jireenya gana oolla. Kanaaf daawwii yeroo hundumaa rakkina keessa taa'ee galateeffata. Haalleluuyaa. Yesuus Kiristoos gooftaa. Kanaaf olmaa waaqayyoo yaadannu jireenya keenya irratti yaadannu waan waaqayyoo nuuf oolee yaadannu. Jaartii tokkotu amantii wayii na barsiisa. Gaaf tokko waaqayyoo akkana jedha. Baadiyyaa Jimmaa keessatti waaqayyoo akkana jedha. Jaartii tokko gubaayee keessaa kaasee waaqayyoo ergaatti minnaan gaafan ergaatti kan yaadhi kunennaan kaan harka tokko tokko akkaas irraa dhiigaa waaqayyoo mana sitti ijaara siin jedhannaan namoonni hundumtu dhiiga gadduu jalqaban. Erga naqee taa'ee miti ennaan ergaa silaa dogoggortee tafakkaatamnaan jedhan maalinnaan jaartiin kuni hadhayyeessaadha hilma qabdu fira qabdu. Eenyutu manatti ijaaraa warra diriitu yaa'ee dunkaana wayii diriirsee fi namni kana keessa jiraatti. Waaqayyo garuu akkana naan jedhe utuu isaan dubbachaa jiranii sagalee naaf jedhe utuu torbanoonni sadii keessaa hin dhumin mana itti ijaara jedhi naan jedhe waaqayyo. Ammas gaafa nachuu waltajjii lammaffaa irratti gaafa tajaajila kukutaa lammaffaatti deebi'u waaqayyo torbee sadii asitti mana sitti ijaaraa jedhe jaartiin achi as baanee akkana jedhan dhuga baatiin qabaadhan waan sitti ma waa'ee olmaa waaqayyoon sitti ma'e. Dhuga baatiin qabatan. Eeshi maaltu isin ta'e innaan waatu naa ta'e miti har'a kanan galateeffadhuudhani waaqayyo kan iji namaan irra darbe yaadni namaan irra darbe har'a iji isaa gubaayee kana keessaan argeema ergaan natti dubbatamuu isaaf waaqayyoon galateeffadhaa jedhan inni waaqayyo dubbate moo ulumataa sababni isaa galati guutuu mutuu yaadni hin argin erga naa ta'e hin galateeffadhu guutuu miti garuu dubbachuu waaqayyoof hin galateeffadhu guutuu dhalan. Dhugaa baanii dhuga baatii kanarratti waan nama dhibu akkuma waaqayyo dubbate torbee sadii asitti karaa hin eegamne waaqayyo namni durii isaan ollaa isaaniiti mucaan tokko haadha isaa daftee xinnummaatti irraa duunaan haadha buddeenaatu guddisee gaaf tokko utuma dararfama maatii gidduu kana utuma rakkatuuti biyya hambaatti baqate du'eera dhanii dhiisan inni garuu biyya ba'ee otuu deemaa jiru biyya hambaatti dhaqe biyya hambaa gaafa dhaqu. Erga waaqayyootti dubbate gaaf tokko tuma namoota dadawwalu dur yeroo abbaan kun reebu mana isheetti jaartii isheen mana ishee dhaqee unkuroo yeroo isheen unkuroo haraqee fi unkurtu hanyaachaa ture unkuroodhaan na guddifte arra jirti moo jirtu dhee waaddanyaasaaf gaafa dawwalu jirti mana dunkaana olitti yaa'anii diriitu diriirsee beenaan achi keessa taa'aa jirti ittiin jira. Kanaaf iyyuu mana ni ijaaraa fiti birrii fuudhi mukas bitiiti mana ijaariif jedhe karaa waaddanyaasaati manatti ijaaree torbee sadiitu hin gahin waaqayyoo qaqaarraa diigi dhaggeeffadhu waan sitti himaa. Olmaa waaqayyoo yaadanneen galateeffanna yoo ta'e jireenya guddaa ulfina guddaa isa caalutti dabarra malee gadi bu'aa deemname namooti baay'ee kan isaan akka shaamaa gadi dhumaa deeman jireenya olmaa waaqayyoo gaafa irraanfatanii kanaaf iyyuu olmaa waaqayyoo yaadanne waaqayyo si na eebbisu hin karan gaarummaa keef si agaratu nama olmaa kee yaadatu nama gargaarsa kee yaadatu nu godhe warra aala ilaala ni deeman warra bara ilaala ni deeman akka hin taane yerootti yeroo malee jireenya keenyaan warra olmaa kee ofirratti yaadatanii si galateeffatan akka taanuuf keessa keenyatti olmaan kee dubbatamu gooftaa jireenya keenyaaf gadi jedhi maqaa Yesuus Kiristoos hojjetaa waaqayyoon aameen. Waaqayyo si na eebbisu jecha buleettii koo ogeettii kaameraa as istuudiyoo mo'aatti na wajjin argamte surraa ishee dhibbisaa waaqayyo ishee eebbisu hojjettootaatiif immoo hundumaa waaqayyo isaan eebbisu jecha hamma deebinee ol arginutti nagaatti kan isiniin jedhu jiraachuuf jettee jireenya gadi.